daa'imaa tokko sababa daa'ima iddoon kaa'uun dhabeechuu fi baatee hojii dhaquu dadhabuun daldalachuu dadhabuun hawaasummaadhaaf mana gaddaa mana dhukkubaa mana nama gammadee dhaquu dadhabuun hafuu akka danda'u abdii waan namatti tolutu jira jechuudha iddoon kun. Kanaafuu gaafa tajaajilli kun iddoo kanatti kennamu fayyadamaa isa iddoo kana qopheessatu hin ta'in haadha daa'imaa fi daa'imatu fayyadamaadha jechuudha. Baasiin iddoo kanaaf kaffalamus gatii ulfaataa akka hin taane madaalawaa akka ta'e isaanis namootuma hawaasa kana keessatti dhalate guddatu nama gidduutti hojjetu waan ta'eef ana caalaa hawaasi koo fayyadamaa ta'uu danda'uu qaba karaa jedhuuni gatii madaalawaa magaalota gurguddoo gadittiin tajaajila iddoo kanaa kennaa jiru. Namni irraa fayyadamaa ta'uu qofatu hin ta'in rakkoo hojii dhabdummaa keenya sii keera. Rakkoo hojii dhabdummaa akka dubartootaatti akka hawaasaatti jiru keessaa namni tokko biddeen nyaachuun ammaatti guddaadha inni ilaalla. Garuu immoo nama sadiitti iddoo kanatti biddeen nyaata. Gara fuulduraatti iddoo qaban kan bakka qaban kan amma achitti bal'isanii iddoo oolmaa daa'immanii istaandardii isaa eeggate yaalli keessatti kan ta'u iddoo isheen tajaajilaaf kunuunsa gahaa argachuu dandeessu iddoo barnooti daa'imman bu'uuraaf barnooti kennamuu danda'u namni jeessa kan jedhu waadaa galanii jiru. Kanallee beekee hawaasi magaalaa Najjoo kanarraa fayyadamaa akka ta'u dhaamsa koon dhaamaa. Wabii mirga keenya labsiin kabachiisa. Dhaloota hegeree. Ijoollee baay'ee keessatti nutti ijoollee baay'ee nagreetiin immoo ijoollee baay'ee guddisee waan ta'eef haala isaanii jalaan dhokatu jira. Maaltu itti badeenyaan akka isaan jee qaban naa gala yoo isaan dheebotan yoo isaan beela'anii yoo daabbii illee turfaate natti dhaga'ama jechuudha. Kanaaf ittiin gammada hojii kanatti jechuudha. Kanaaf ijoollee nama guddisaa jiru immoo ijoolleen baay'ee jaallatudha. Ganaa dabalamanii dhufanis immoo nan barbaada kadhannaa kootii hawwa kootii. Nonkoonni fatinaa Yusufana dandeete. Wabii daa'immanii. Yaa sadii waliin hojii dhaabee ture hojii adda kutee fuula boqonnaa deemumsaa sanii deemuun manatti galee kaasee nama nan dhabee rakkoo nama jedhan kan kaasu nama barbaadee nan dhabee utuma jedhu guyyaa sadii mana ture guyyaa tokko galgalaa shonkora wayii namatti gurguraa ubbotaan malee akkas jedhanii safara duubaatti darbanii kan galalan safaruma kanarra manni koo gammachuu guddaatu natti dhaga'ame. Gammachuu guddaa natti dhaga'ame. Edda gaafa addanaati mucaa kana fidee eddana kaa'utti gahee hojiitti deddeebi'utti ka'eeti ji'a sadii guutummaa kana hojii koo irraa adda waa kutee hoggaa ga'uun ga'e jechuudha. Mana boqonnaa deemsaa ji'a duwwaadha kan beekamaan mootummaan eeyyamee jiru. Edda gaafasiitii rakkoo tokko malee waaqayyoof galanni ta'u hojii koo hojjetachaa jira. Mucaan koo rakkoo qabdu guddiseen isaaniif nama beekanidha. Mudaa kan hin qabne rakkoo ijoollee kan eeganidha. Daa'imanii nu waliin hawaaru gocha